Keenyaa nagaan isiniif haa ta'u, akkam jirtu? Har'a guyyaa har'aa kan xiqqoo dhagaan isaa nama sodaachisa. Isaa baay'ee bareeda, qilleensi isaa baay'ee bareeda. Baay'ee bishaan jiru, kara bishaanitti garuu deemaa jirtu. Isumii koo immoo isa deemu walii keenyaan deemneen boharra. Egaa tokko tokko yeroo deeman furdinni sin qaba. Inni irrata jedhame. Ilmaan guyyaa har'aa xiqqoo mana madaamii keessaa kan ba'edha. Qonnaa fudhannee madaamii jalaa bannee yoo deddeemne malee iyyeen ishee bakka bishaan hin jirre dhaabbachaa hin deema maaliif? Amma bakka bishaanii yoo geenye. Ashama harka fuunee, kabajamtoota hordoftoota keenyaa, nagaan isiniif haa ta'u, akkam jirtu? Har'a guyyaa har'aa kara bishaanii wayii deemaan jira. Mana madaamii keessaa ba'ee garuu dhagaa qaba, akkatti bu'uu dhabee namni fufurdaan bu'uu hin danda'amu jedhani kunoo na hordofaadhaan waliin bohaartu jedhee abdiin qaba. Egaa asii xiqqoo dhagaan isaa nama sodaachisa. Garuu iddoon isaa baay'ee bareeda, qilleensi isaa baay'ee bareeda. Namni furdaan akkatti rakkata kunoo bu'uudhaaf. Qaqallaan immoo taalee deema laal bakka ga'u. Namni qaqallaan akkatti nu gatee deema. አንቺ አሳ አለ እንዴ እዛ ጋ? Anuyyuu bu'uudhaa dadhabee. Bishaan sana irratti faca'e kunoo. Baay'ee bishaan jiru, kara bishaanitti garuu deemaan jira. Kottaan waliin xiqqoo mana madaamii keessaa gadi baatu na wajjin hin bohaarsu. YouTube koo immoo subscribe naa godhaadha. Oduu subscribe naaf hin godhin laaltanii hin bayinaa. Wal jajjabeessuu aadaa godhannu, yeroo tokko tokko iddoo deemnu walii keenyaan deemnee hin bohaarra. Egaa xiqqoo amma guddachaa jira YouTubeiin koosii. Jajjabina keessan argeera, eebbifamaadha. Akkuma isin na jaallattan anis isinin jaalladha baay'ee. Yeroo tokko tokko yeroo deeman furdinni isin qaba inni irrata jedhame. Kanaaf anis deemsa kana garuu nan jaalladha. Osumaan deemus immoo furdoodha. Namni furdina koo irratti qoostan jirtanii. Warri immoo furdina koos jaallattan jirtanii. Ani garuu eenyumaaf osoo hin taane ani ofii koodhaaf furdina koo nan jaalladha. Namni qaama ofii jibbu hin jiru. Akkasi. Na oolmaan guyyaa irraa xiqqoo mana madaamii keessaa kan ba'edha. Isinis xiqqoon wajjin yaadan ba'a jedheetiin isin fidee dhufe. Kun akkas jira. As bishaan baay'een hin jiru. Xiqqoo xiqqootu jira. Gaara sanirraas gadi buune. Lolumaan daawwanna kan. Biyyi hin jiru immoo biyya Beerut yookiin Libnaanos kan jedhamtu keessan jira. Guyyaa tokko tokko boqonnaa fudhannee madaamii jalaa bannee yoo deddeemne malee iyyeen ishee mataa nama joorsa. Bakka bishaan hin jirre dhaabbachaa hin deema maaliif? Bishaan qaba waan ta'eef narratti faca'ee durattuu dhugaan gaara irraa gadi bu'u. Amma bakka bishaanii yoo geenye isiniif deebi'a. Na eegaa. Kan itti mormaanii utuma jiraanii karaan baname. Doofummaa cubbuutiin utuma jonjoofnuti jibaname. Kan itti mormaanii utuma jiraanii karaan baname. Doofummaa cubbuutiin utuma jonjoofnuti jibaname. Wangeelli kun daa'ika nutuu isaan jiraanne kaa. Isumaan naalle bitiree utuu salphisuu nuti akka nagarre. Wangeelli kun daa'ika nutuu isaan jiraanne kaa. Isumaan naalle bitiree utuu salphisuu nuti akka nagarre, nuti akka nagarre, nuti akka nagarre, nuti akka nagarre. Wangeelichi wangeeladha, fooniif lubbuu wal takkaa fayyisuudha. Warra beektota jalaa gannoo gateen, warra wallaalotti kan mul'ate. Humna meeqaan utuu kaamsanii, kunoo ba'eera humnaaf ibiddanii. Balbala olii nu banee jira, namni Yesuusiin ala ofii jora. Illaabsinaa dhugicha illaabsinaa, illaabsinaa dhugicha illaabsinaa, illaabsinaa dhugicha illaabsinaa, illaabsinaa Yesuusiin illaabsinaa. Yeroo kee duratti fuuleffateen tuudhamse ibiddicha dhaabate. Gootni wangeela irratti wareegame, uumaa fi achitti sukkaanfame. Aangoo du'aa dura. Kan itti mormaa.